Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Tokkoffaa Itoophiyaa ta'uunu duudha. Du'u. Nama du'etti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uu jechuu irra Itoophiyaaf dhalachuunu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun nama jechisiisa. Uff gubanne baruma baraan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune osoo amantii kutaa addan qoonne isiniin jedha. Jirtanii fayyaa jabaattanii baga jiraattanii isiniin jecha. Buleeyyan kiyya hambaa qurxummii taana gizee hunda hambaa qurxummiiti ilmoon namaa lammii biraa biratti ilma namaa ta'uu qofaan ni kabajamta. Garuu keenna ammoo hoo gizima hunda gabbahanii biyya ambaa keessa osoo deeman mana hidhaatitti nutu gaaza nutti farafaranii ibidda nu gubani. Bishaan yoo deemtu razzaqamuuf yoo deemtu nu warri gubatu. Mi'a ummannummaan biyya biraa namni tokkichi yoo waa ta'e ummanni biyya biraa addunyaa guutuu birmataaf keenna mootummaan nurra hin jiru. Biyya mootummaa qabdu jennamoo biyya mootummaa hin qabne jennee ufi mannamee akkamitti uf ilaalla? Waan kana akka fakkeenyaaf argameen taateen kun yeroo ta'amu hunda mootummoonni biraa martuu ni argiti. Tayyib. Ilma abbaan ija jaamse ormi ilma abbaan ija jaamse ormi maal jedhan gaafa cabsaa maal jette mammaaksi Oromoo. Oromoon tu waa hunda irratti beektuudha. Waa hunda irratti namni haga isii waa beeku waa lafa kaa'u hin jiru. Garuu booddeen isii beekumsa bira tarte hambaa qurxummii taati. Tayyib kan mootummaa qabna mootummaan keenna mataa onnu hin qabne ka nama gubatuu fi nama dhumatuuf nama gizee hunda bishaan nyaatu kana ka arguu dhabe arguu hin dhabne ummanni lammiin biraa yookaan mootummoonni biraa nuuf gaddeti. Osoo inni gaddee osoo inni iyyatee fakkeenyaaf UN qabna mirga dhala namaa mirgummaan dhala namaa kun tayyib nama mootummaa hin qabne maal godhaa mirga dhala namaa ta'edha maaliif dubbatare isiinuu silaafuu qara biyya hin qabdu jedhani akkam eenyutu mataa isii ol qaba kalaas waa dhalannaan xiqqoo ol guddataa hin jabaata gara fedhe deema hin deebi'a booda ka qurxummii booda ka mana hambaa wajjin gubuudha yoo mana hidhaallee gale. Ilmoon hambaa bar saree yookaan hadurreenu kabaja qabdi. Haywaan goriinu kabaja qaba jechuudha. Gorii yoo makiinaan tokko dhaye warii gumaa baafatan hatta warii gumaa baafatan kenna warii gumaa baafachuu miti ilma namaatiifuu bakka dhabe. Namni isiif dubbatu hin jiru. Namni isiif quuqamu hin jiru. Maali carraan kenna kun carraa akkam? Carraa akkam? Ma'atri. Ani dhugaa dubbachuuf ofitti gaddee jechuun maqama kenna kanayyuu dhahuu koo ani Itoophiyaadha jettee dubbachuunu ma'adri si qaanfachiisa amma kalaas qaanfii bira gaheera. Maaliif si qaanfachiisa? Ambii mootummaa nagahaa qaba mootummaa nagahaa ka waa hunda uumu qaba ka waa hunda harkaa qabu qaba. Tokkicha biyya guutuu bulchu. Kenna ilmoo lukkuu bulchuu hin dandeenye bara ilmoo lukkuu. Ilma namaa dhiisii ilmoo lukkuu bulchee ilmoo lukkuu sun yoo waa taate yookaan makiinaan tokko dhufee yookaan cafallaqu ta'e itti gaafatamummaa hin qabu hin beekus. Hin beeku. Nama waa beekutu bar waan bakka takka taa'ee bakka takka nama hooggana. Nu ulfaateera kalas gaar malee gar malee ilma namaa yoo akkanatti akka shiimoo yookaan qorsootitti ilmi namaa gayyaa'ee kuni hundi akkana dhumu Wallaahi billaahi kalaas. Akkami osoo obboleessi kan kee, odoo namni kan kee achi keessa jiraate, bir kunuu kiyya, kunuu obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, kakalee takkaa waliin baane qofaa miti. Eessaan eessaan ijaanuu gallaaluu dadhabneerra nu amma. Yeruma hunda Itoophiyaan akkana taate, Itoophiyaan akkana taate. Otoo mootummaan keenya gabbayee hin iyyini kabiraa gabbayee dubbata. Kabiraa kennan dubbatu abaddan. Kenna waa'ee biqiltuu dhaabuu, waa'ee gahee biraa irratti nagahoo biqiltuu dhaabuu, mukaa fi beeyladoota wajjin nagaa qaba. Garuu ilma namaa wajjin nagaa hin uumne. Abaddan. Hin uumu inni. Maaliif uumamaa wanni uumuuf maali? Maaliif dargaggeessi bakka gahee kursiin irraa fudhata? Malee kun waan biraa takka hin qabuuf keessa. Yoo jiraate namuu riskii isaatiin, barnoota isaatiin bakka guddaa yoo gahe, kursii bira iyyuu hin geenne, nyaatee garaa ofiitiif hin quufne, biyya jiruun itti hammaattee ol ka'ee biyyarraa baqata. Hadhaa'ee biyya gaafa inni ba'e, yoo gara natti illee inni miidhame, miidhamni isaa gara hundattuu miidhama isaa ta'e. Biyya gara mootummaatiif gara diinagdeetiin miidhamee bahe. Gamanaan yoo deebi'u akkana godhan, yoo akkana godhan reeffi isaa hin kabajamne, hatta wanni biraa hafu. Yaa akii, maali maali kuni? Maali maali kunummaa? Maali Itoophiyaan maaltu adda isii godhe? Moo isitu dhala namaatii miti, moo ilmoo namaatii miti, moo maali? Gizeen hundi gaaf kaayyaman keessatti mootummaan gabbayee dubbachuu miti, ijoollee achi keessaa ofii kiyyaa beekutu achi keessatti du'e. Osoo mootummaa biraa ta'e hadha baajata qaba ileen abbaatu haadhaaf abbaa sooran bakka inni sooruu dadhabee lubbuun isaa dabartetti. Bakka lubbuun isaa dabartetti irdaata qaba. Isheesuma wanni qaba. Kaasaa qaba. Kaasaa kana irraayyuu gumaa jira. Guma jira. Maaliif maaliif ta'ama? Kenna kun maaf adda ta'amaadha? Ani kana raajuu bar irraa gadii Bangaalii, Bangaalee jedhan, Bangaaleen arrabsan uummata isii qoshaashaa haruu kana jechuudha. Namni akka uummata sanii kabajamu hin jiru bar. Wayii gadi jechuudha. Amma wayii gadii namni kennaa jara tuffata, dhugaa dubbachuuf. Nu ka tuffatan. Kareefi kenna bakka argetti hin kabajamne nu'u malee jaraa miti. Kabajaan biyya ofii irraa baate, kabajaan biyya ofiitti deebiti, waraqaan dhufte waraqaan deebiti. Kennoo sababaan baarri asiin nutti kalaaya, asiin Yaman nutti kaloofti, Suudiin nutti as baate kaluudha jedhanii, kunuu bara baranaa fa'a iqaamaa bitanne jedhanii, iqaamaa sanuu abboo kallii yaa hidhiisi kalaas, iqaama iqaama jettee hin deemin. Yoo amma karaa kanatti iqaama jettee osoo ta'e, hadha odoo haga san ayiteette, waan haga Rabbi sii riskii isa razzaqamte, gaafa riskiin ta'e kaate osoo galte irra siif afdala. Garuu duuti himataan dhuftu. Himataan dhuftu bar. Ammoo hoo jiruu duniyaa tanaa haga gubbaa ta'e nu hin beeynu. Waan haga gubbaa ta'e nu hin beeyne kana maaf akkana taana? Maa haafufna? Yaa bashannanaaf baaradaa. Bashannanaa fi miti bar, lubbuu ofii baraaruuf akkanatti tattaafachuu jirti. Uummata waan dhageenye mee waa dhagayaa.